Namni obsa qabu bishaan gingilchaadhaan qabuu danda'a. Wanni guddaan bishaan sun hanga cabbitti jijjiiramu eeguu isaati. Atis jireenya kiyya ammuma dhuubamee, ammuma bukaa'ee, ammumatti buufamee bilchaatee yoon hin nyaanne du'eetiin badan jahin. Wanni hundi adeemsa qaba. Adeemsi hundi immoo yeroo isa barbaachisa. Caacutiin lukkuu killee irraa akka argamu beekamaadha. Garuu osoo caacutiin killee ittiin cabsitee hin bahin, ati jarjartee yoo killee cabsite, caacutii miila lamaan dhaabbattee deemtu osoo hin ta'in dhangala'oo keelloo killee keessaa san baafta. Rakkoon hedduu keenyaa maal akka ta'e ni beektaa jaal. Eeginsa waan jaamu hin feenu. Obsa wanni jaamu nu keessa hin jiru. Aannan itti ta'e dhadhaatu irraa ba'a jaa Oromoon. Suuta ejjechuu keessa muuxannoo fudhachuu, filannoolee jiran hunda sirriitti addaan baafachuu, akkasuma bilchaachuu waan jiruuf obsaan suuta haa tarkaanfannu. Jarjaraan waraabessaa gaafa cinne jechuu dhageessanii. Abbaan ilma isaa siinimaa geessuudhaaf alatti karaarra konkolaataa keessa taa'ee eegaa ture. Mucaan yeroo ulaa manarraa gad ba'u itti dukkanooynaan abbaa isatti bilbile. Abbaayyee akkamittiin dhufa dukkanaaf gumaa hin mul'atu jeeni bar. Abbaan immoo hangam takka sitti mul'ata? Hanga tarkaanfii shanii qofa fuuldura natti mul'ataa jeen. Abbaan tarkaanfii shan tarkaanfadhu hoggaa jedhu mucaan itti tarkaanfate. Amma hoo hangam takkaa sitti mul'ata jee gaafate. Ammallee mucaan tarkaanfii shan ta biraatu natti mul'ataa yeroo jedhuun abbaanis fuuldura keetitti kan mul'atu tarkaanfii shan shan yoo tarkaanfatte na bira geessa. Hanguma siif mul'atu tarkaanfadhu jeen. Mucaan osoo hin turin abbaa isaa bira gahe. Obboleeyyan kiyya kanarraa maal baran? Wanni hundi hanga fiixatti hanga sii mul'atu hin eegin. Hanguma siif mul'ate tarkaanfadhu. Hanga siif mul'ate gaafa tarkaanfatte kan duraan dukkanaa if duratti arguu eegalta. Waan hundaa'uu hanga beektu teessee hin eegin. Hanga beektuun gaafa hojii jalqabde muuxannoo fi waan hin beekne baruus yeruma san jalqabda. Namni hundi hanga si simatan hin eegin. Warra si simatan irratti xiyyeeffattee gammachuun gaafa lafaa kaate warri duraan si lagate hundi si simachuu malee filannoo biraa takka hin qaban. Wanni gaafatte hundi hanga sii kannamuu teessee hin eegin. Hanguma siif laatame san qabadhuu waan dandeessu godhi. Waan xiqqoo argatte saniin waan godhuu qabdu hunda yoo goote guddoo siif hafte akka argattu karaa siif banuun hin hafu. Hanguma siif ife sosso'i.